Waa hundara Rabbiin imaana kadhannu, diinii irratti obsinee akkana jabaanu ammas بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله mata duree keenya guyyaa har'aatiin sadarkaa lammaffaa aslii usuula thalaataa irraa al-islaamu martabaa sadii qaba jennee kakaane. Martabaa duraa irratti al-islaam, martabaa lammaffaa irratti al-iimaan, martabaa sadaffaa irratti al-ihsaan jennee kaane. Martabaa duraa jalqabaa laallee jirra. Waa'ee al-islaam ka jedhu arkaana islaamummaa achi keessa dubbanneerra, ma'anaa isaa guutuu wajjin dubbanneerra jechuudha. Akkasuma ragaa qur'aanaa irra jiru wajjin waa'ee shahaadatu Allah ilaaha illallah wa anna Muhammad rasulullah dirqama yookiin immoo arkaana islaamummaa irraa akka tahe fi ma'anaa isaa laallee jirraa jechuudha. Salaatas, zakaatas, hajjis qur'aan irraa ragaa wajjin laalleerra. Sadarkaa lammaffaa irratti waa'ee iimaanaati. Iimaana jechuun maalidha jennee akka kaleessa dubbannetti, jecha arrabaan jedhanii, akkasuma dalagaa qaamaan dalaganii, yaada qalbiidhaan yaadanii fi akkasuma maasiyaa dalaguudhaan waan dabalu, waan hir'atu iimaana wanni jedhamu. Khayrii xaa'aa dalaguun immoo waan dabalu, waan jajjabaatu, namni kun waan dabalu, imaanni namaa dabala, hin qannasallee jechuudha. Jennee define akkasitti godhan jennee himnee jirra jechuudha. وهو إيمان 77 شعبة، 70 wahi. بضع jechuun wahi jechuudha. 70 wahi. شعبة gama rogaadha، أي خصلة، roga 70 wahi jedha. Iimaan roga 70 wahi qabaa jechuudha. فأعلاها ol aanaan isii قول لا إله إلا الله، jecha لا إله إلا الله jettu tana ol aanaan 70 wahii sanii. وأدناها irra gadi aanaan isii immoo إماطة الأذى عن الطريق، waan nama rakkisu kararraa deemisuudha. إماطة deemisuudha، الأذى waan adhaa nama godhu, waan nama rakkisu، عن الطريق kararraa, akka qoree, akka waan hin taane kararratti yoo argan deemisuu. Walumaa galatti qoree ta'e, waan namni jibbu ta'e, sagaraa garaagaraa karaarraa. إماطة الأذى waan adhaa nama godhu jechuudha. Raammoo garaagaraa waan adhaa nama godhu kararraa deebisuu. Kun أدنى irra gad aanaa iimaanaati. Ol aanaan لا إله إلا الله dha jedha. والحياء شعبة، حياء waa saalfin, waa qaanfilleen، شعبة من الإيمان roga iimaanaatii jedha. Roga iimaanaatii, waa qaanfin roga iimaanaatii jedha. Eeshi. وأركانه arkaanni iimaanaa ستة jaha، كما في الحديث akkuma hadiisa keessa jiru، أن تؤمن بالله، وهو أن تؤمن بالله، أن تؤمن بالله ati Rabbitti amanuudha. أن تؤمن بالله Rabbitti amanuudha، بربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. Rabbitti amanuun rububiyyummaa isaa of keessaa qabata, uluhiyyummaa isaa of keessaa qabata, asmaa fi sifaata isaatti amanuu of keessaa qabata. وملائكته akkasuma malaakaa isaatti amanu، وكتبه kitaabota isaatti amanu، ورسله ergamtoota isaatti amanu. Ergamtoonni hunduu حقيقة أرسلوا من الله سبحانه وتعالى إلى الأمة، haqiiqa marra biraa ergaman ta'uu, dhugaan akka ergaman itti amanuudha. Kitaabota hundattuu amanuu. Kitaabni gurguddaan biyya lafaa kanarratti bu'e kitaaba afur beekaman: Zabuur, Tooraat, Injiilii fi Furqaan, Qur'aanaa jechuudha. Afran kana malakaa isaa, malakatti illee amanuu. Malakaa maalitti amantan? أنهم uumamtoota ifarraa uumaman kan لا يعصون الله فيما أمرهم، waan Rabbiin isaan ajaje keessatti kan uummata Rabbiin hin dinne jedhanii, akkasuma jiraachuu isaanii dhugoomsuudha. Jara keessa malakoota maqaadhaan bebbeekaman akka Jibriil, Mikaa'il, Israafiil, Malakal Mawt. Aqiidaan maqaa isaaniillee beekuun itti amanuudha jechuudha. Watu'mina bilqadarii akkasuma amanuudha bilqadariin murtii rabbiitti amanu khayrihin hamtuu isa khayrihin gaarii isaatiif wa sharrihin hamtuu isallee binnisbati ilayna nisbaa keenyatti ka sharrii ta'e jechuudha. Nisbaa rabbiitti waan dalagaa rabbi dalagu hundi isaatu khayrii malee sharriin hin hojjetu jechuudha. Lixikmatin baaligatin yaclamu caaqibataha booddee isii hikmaa isii waan beekuuf rabbi dalagaa tokko dalagaa garuu akka kennatti sharrii jedhamuunillee malti akka rabbiitti khayriidha jechuudha. والدليل على هذه الأركان الستة رجان أركان جهن كنين الرت رجان قوله تعالى جت ربي والآنتي ليس البر أن تولوا وجوهكم ليس البر تلتو هنتاني أن تولوا وجوهكم تولتو هنتاني أن تولوا إسن غرغلچون وجوهكم فولا كيسن قبل المشرق كالتي بهاتي في والمغرب كالتي بها ولكن البر قرو البر تولتون من آمن بالله بر من آمن بالله تولتون مربت أمنيتي واليوم الآخر ويا بوجات نت أمنيتي والملائكة ملكت أمنيتي والكتاب يكسم كتابتك أمنيتي والنبيين نبيوتك أمنيتي. ودليل القدر قوله تعالى رجان قدرة أما كوني كتابة دبته نبيوت دبته ملائكة دبته يوم الآخرين دبته من آمن بالله وميقى في تيرا وعشان في تيرا من آمن بالله تك واليوم الآخر لم ملائكة سدي والكتاب أفر والنبيين شان تقف والقدر خيره وشره نعم أرجان قدرت أمنه هو أركان إيمان أرجان قدرت أمنه مالك قوله تعالى إن كل شيء خلقناه بقدر نتيجة رب سبحانه وتعالى كل شيء وما هندا خلقناه إذا أمنيت ننجر بقدر مرتيدان لكيدان إذا أمنيت ننجر رب سبحانه وتعالى. وهي مرتبة لما فارتي أركان إيمان لا أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. أرجع سلي عليه ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب فولك يا زنجر باتف دياغر قلچون خيري مت خيري يچون خيري نما رب أمانيتي ويا آخرت أمانيتي ملكت أمانيتي كتاب نبيوت أمانيتي. أرجان مرتي ربي تتي أمنو مو ربي إن كل شيء خلقناه بقدر نوتي أمنيت ننجرة وأنت هنداه بقدر مرتيدان لكيدان لكني guyyaa kana ta'a guyyaa kana du'a guyyaa kana dhibama guyyaa kana hafa guyyaa kana fayya jennee akkasitti likkiidhaan waa hundaa uumnee jedha rabbi. Kanaafuu qadara kanatti amanuudha jechuudha. Insha Allahu ta'ala martabaan sadaffaan al-ihsaan ihsaanatul ooltummaa وله ركن واحد ركني tokko qaba inni imaanni rukni meeqa qaba? Jaha qaba. Islaamummaan hoo? Islaamummaan ruknii 5 qabdi. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. إحسان ركن meeqa qaba? Tokko. وله ركن واحد isaaf ruknii tokkotu jira. كما في الحديث akkuma hadiisa keessatti odeeffame. وهو أن تعبد الله حديث نسني أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك جتشو كنا جتشو أن تعبد الله جتشون إحسان جتشون أن تعبد الله أتربي جبرولا كأنك تراه أكواني سجرت فإن لم تكن تراه يوهن تهنس هذه تراه كسجرت فإنه يراك إني سأرجع أكواني سجرت أتربي جبرو نياك ربي تكنات إحسانا جدا. والدليل قوله تعالى رجان كناجة ربي الأنتي إن الله ربي نما كوان أرجوت تكبر وجه جراته رجان إن الله مع الذين اتقوا ربي تهادا مع الذين اتقوا والروت تسودة وجه. Walladiina hum muxsinuun, akkasuma warroota hum isaa muxsinuuna tola ooltota ta'an, tola ooltummaa dalagan, gaarii hojjetan jedha Rabbi. وقوله تعالى, akkasuma jecha Rabbi olaanaati: وتوكل على العزيز الرحيم, irkadhu على العزيز, Rabbii injifataa ta'e irratti irkadhu, الرحيم, gara laafisa ta'e irratti irkadhu, الذي يراك, isa si argu, حين تقوم, yeroo ati dhaabattu ibaadaa isaatiif, وتقلبك في الساجدين, وتقلبك, olii gadi gaggaragaluu kan keellee isa argu, في الساجدين jechuun ay مع المصلين, warroota salaatu wajjin olii gadi gaggaragaluu kan kee. إنه هو السميع العليم, Rabbiin هو inni السميع dhagayaadha, سمعا يليق بجلاله, العليم beekaadha waan ta'eef. وقوله تعالى, akkasuma jecha Rabbi olaanaati: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن, وما تكون, atin taatu, yaa nabiyyi Muhammad, في شأن, haaluma takka keessattuu hin taatu, وما تتلو منه, hin qaraatu, منه, haala sanirraa, من قرآن, qur'aana hin qaraatu, ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا, akkasuma hin dalaydan, من عمل, dalagaa wahiituu, dalagaa wahii irraa hin dalagdan, إلا كنا عليكم, taanu malee, عليكم, isin irratti, شهودا, ragaa taanu malee, إذ تفيضون فيه, wogguu isin keessa seentan, yeroo isin keessa seentan dalagaa san keessa. والدليل من السنة حديث جبريل المشهور, ragaan حديث irraa حديث جبريل المشهور beekamaa taheetii, حديث جبريل ka beekamaa tahe ragaan حديث irraa ka quraanaatti ka asii ammoo dabarsine. عن عمر بن الخطاب, عمر بن الخطاب irraa kan odeeffame, رضي الله عنه, Rabbi isarraa haa jaalatu, قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم, yeroo nuti, نحن nuti, جلوس tattaa'oo taane, عند النبي, نبي Rabbii bira, إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب, mul'ate, علينا nurratti, رجل namtichi, شديد بياض الثياب jajjaba ta'e addeenni uffata isaa, شديد سواد الشعر jajjaba ta'e gurraachinni rifeensa isaa, لا يرى عليه أثر السفر kan hin argamne, عليه isarratti, أثر السفر faanti nama imalaa, ولا يعرفه منا أحد ka akka imalan jiru nuti hin jenne immoo nam tokko kanurraa isan beeyne, nam tokko nu keessaa kan beeyne isa. فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم, in taa'e gara nabii Rabbiitti, فأسند ركبتيه ni irkise, ركبتيه jilba isaa lamaan, إلى ركبتيه gara jilba nabii Rabbiitti isaanii ta'an itti irkisee dhaqee taa'e. وضع كفيه على فخذيه harka isaa lamaan gudeeda rasuula Rabbii irra kaa'e. وقال: يا محمد, ni jedheen, يا محمد jedheen, يا رسول الله illee jenneen sahabanni kabajani. أخبرني عن الإسلام, islaamummaa irraa mee naa himi. فقال, islaamummaa jechuun jedhaniin: أن تشهد أن لا إله إلا الله, ati qalbiin beeytee arrabaan ibsuudha, لا إله إلا الله haqaan gabbaramaan hin jiru, إلا الله Rabbiin malee, وأن محمدا رسول الله Muhammadis ergamaa Rabbii ta'u, وتقيم الصلاة salaata salaatu dhaabu, مع شروطها, وتؤتي الزكاة, وتؤتي الزكاة zakaallee kennachuu, وتصوم رمضان رمضان صوم, وتحج البيت beeytii ziyaaruudha, إن استطعت yoo dandeette, إليه gama isiitti, سبيلا karaa. قال: صدقت, صدقت dhugaa dubbatte jedhen. فعجبنا له ni maalalleen, له namticha kanaaf, يسأله akka waan hin beekne gaafata, ويصدقه dhugaa dubbatte jedhaani yeroo gaafatu akka waan hin beekne, ويصدقه akka waan beeku immoo dhugaa dubbatte jedhaan ni maalalchiise, ni maalallee. قال: أخبرني عن الإيمان naa himi yoo ammallee iimaanarraa. قال: أن تؤمن بالله ati Rabbitti amanuudha, وملائكته malakaa isaattis amanu, وكتبه kitaabota isaattis, ورسله ergamtoota isaattis, واليوم الآخر guyyaa boodaattis, وتؤمن بالقدر خيره وشره akkasuma amanuudha, بالقدر murtii Rabbiitti, خيره gaarii isaatii fi, وشره hamtuu isaallee, بالنسبة إلينا nisba akkaataa keenyatti sharrii kan ta'e jechuudha. إن الله لا يفعل إلا الخير. Qaala sadaqta ammallee ni jedhe namtichi sadaqta jedheen dhugaa dubbatte jedheen. Qaala akhbirnii anil ihsaan eshi ihsaan irra naa himi kana lamaan eega naa himte jennaan qaala ihsaan jechuun an ta'buda Allah ati rabbi gabbaruudha ka'annaka taraahu akka waan isa argaa jirtutti. فإن لم تكن تراه يو إن تينس تراه كيس غرتو فإنه يراك إني سأرجع وانتيف. قال أخبرني عن الساعة قيامة إلا ناهمي ميجلين. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل هنتان قافتمان عنها يسير كان قافتم هنتان بأعلم إربيكها من السائل يجون سي قافتا جرو كنره. قال فأخبرني عن أماراتها أشي إيغان بيني ملتو ليسير ناهمي. قال أن تلد الأمة ربتها ديولة يمكن دلودة الأمة قبرتين ربتها يجون سيديسي سيديسي دلودة جدا الأمة قبرتين ربي تكا ilmummaan isii sayyida ta'e hoogganuu arrabsuu tumuu akka sayyidaatitti jechuudha. Zabna boodaatii jechuudha. Gabrittummaan rabbii takka deettee ilmummaan isii sayyida ta'eetiin hin bulchu jechuudha. Waan tara alxufaata alcuraata akkasuma arguudha alxufaata warroota miila qullaa yaa'an alcuraata qullaa qaamaa yaa'an alcaalata hiyyeeyyii kan ta'an ri'aa shaa'i tiksee hoolaa kan ta'an taxaawaluuna fil bunyaani ka wal dorgoman fil bunyaani jaarmaya keessatti ka wal dorgoman arguudha. Hiyyummaan baddee uummanni marti duroomuu jechuudha. Zamana mallattoolee qiyaamaati. Qaala famadaa hin jedhe famadaa hin dabre amriin kun dabre falabithnaa jedha Umar ibn Khattaab gaarii isa odeessu ni turre maliyyan yeroo dheeraa wayii turre faqaala ni jedhe yaa Umar rasuulli Umariin yaa Umar jedhan atadruuna man issaa'il beeytanii man issaa'il beeytanii man issaa'il namtichi gaafataan kun eenyuun ni beeytanii akkasin na gaafate sun gaafii san jennaan qulnaa Allahu wa rasuuluhu a'lam yaa rasuulallah nu maal beeyna namticha hin dhabne gabbaanillee isa hin dhabne rabbumaaf rasuulli yoo beekan malee maal beeynaa jedheen. Qaala haadhaa Jibriilu kuni Jibriili ataakum isinitti dhufeetiin hin jira inni yucallimukum isin barsiisuuf amra diinikum amrii diinii keessanii waa'ee diinii keessanii isin barsiisuuf amantii keessanii isin barsiisuuf isinitti dhufee ataakum yucallimukum amra diinikum rasuulli sallallahu alaihi wasallam inni gabbee jennaan duuka faana bu'aa jedhanii inni dhabame. Dhabamnaan Umar achumaan bahee taree jedhan. Bahee taree osoo rasuula waliin argin guyyaa sadi bulee yoo itti inni deebi'u yaa Umar namticha dheengaddaa san namni gaafate sun eenyu ni beeytanii jennaan beeyta jennaan Allahu rasuulu a'lam. Qaala achumaan rasuulli deebisanii fi haadhaa Jibriilu kun Jibriilii bar ataakum yucallimukum amra diinikum waa'ee amantii keessanii isin barsiisuuf dhufee akkasi gaafii na gaafataa ture jedhaniini. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى وصحبه أجمعين. Hubanneettiin fayyadamnu waashame yeroo faafi aadaatuun dhufin dhukkubne humnaaf dargaggummaa haadhatuun dhufin dullumne.